nagaa keenya caalaa sagalee wajjin dubbaa jira garuu. Yaa namaan na biraa dubbachaa jira warra afaan biraa dubbatu. Dhiifama. Afaan Sudaanii haasa'u warra afaan sana warra Sudaanii kana fakkaata. Wanna amantaa haasa'an afaan Paakistaanii. Oh, Paakistaanii. Eeshi caalaa silallee dubbataan ati amanuu barbaaddeeti moo xiqqoo ishee kaayyoo kee ijoolleedhaaf deeqaa tokko keessatti ibsi dhuguma amanuu barbaaddeeti moo kaleessallee na yaafataa turtee jedhani. Dhimma amantii kaleessallee si yaafataa ture dhiifama. Kaleessa sa'aatii 5 galgala teenyee seennee waggaatti mana banattee gara mana keetii dhufna jennee ijoolleellee baay'eedhaatiitu sitti barreessina fakkaataa ani itti barreessaa akkana jeetti dubbadheen ture. So anammoo waan barbaadu wanni guddaan waan biraa osoo hin ta'in gartee gama Waaqayyootti dhufuudhaan barbaada. Akkaataa gamatti Waaqayyoo itti dhufanii fi kanallee naa ibsinataniituma dhufuun barbaada. Ani effektii yookiin dhiibbaa namni godhee gama amantii tanaatti gartee hoottu naan jee hin jiru, namni maallaqa naaf hafale hin jiru. Dhugaa qalbii xiyya keessa jirtuun akkasitti dhufe gara musliimaa irralleedha akkana gartee nama baratee diin islaamaallee hedduun baradhee hirrina akkana jee waan sooshaal miidiyaa gubbatti illee himee amantii tanallee waliin buusu hin qabu. Haa ta'u dasna jeetumaan dhufaa jira. Gamanumaan akkana simattanii hin barbaade jechuma barbaadeeti waa jee. Tole gaariidha. Nuyi simachuun nutti ulfaatu gaa. Dhimmichi dhimma lubbuudha. Abbaan murtoo mataa isaati lubbuu isaa irratti fudhata. Nama dhimma koomentii illee hin qabu. Sumarraan nagoo barbaada. Yoo dhugaa namatti amanuu barbaadde si gargaaruu kan jirra. Karaa sitti agarsiisuuf jechuudha akka lubbuu kee ulfattuu fi kun isa kanaadha. Inni lammaffaan ijoollee kasilaa xiqqoo ijoolleen hin tasgabbaa ijoollee musliimaas tasgabbaa'uun gaariidha jedhee yaadaani. Mi waan lamaan tokko sirraa mirkaneeffachuu barbaada. Erga nama gara Waaqayyootti dhufaa erga jettee ati caalaa dhugumaan karaan Kiristoos yookiis karaan kiristaanummaa kun karaa jireenyaa karaa dhugaa akka ta'e ni amantaa? Jechi fayyaanii gartee amanuu osoo hin ta'in dhugumatti dasna jeeti gamana dhufaa jira. Jechuun dasna jee hoggaan siin jiru naa ta'eetuma na gammachiiseetiin deemaa jira. Nama wajjin wal mukadhee hin jiru. Rohin islaaminaan tun akkana jeen jiru rakkoo san osoo hin ta'in dasna jeetumaan keessa fayyaan fudhachuu deeman. Yaa amma gaaffii koo sirriitti hubadhu. Amma waan tokko fakkeenyaaf manaanii addunyaa kanarratti guddaa kan ta'e baay'ee natti tola. Taphataa gaariidhaan garuu kubbaa miillaa ilaalu Roonaaldoo immoo hordofu. So waan tokko jaallachuudhaaf amananii fudhachuun gargari fakkeenya sii fudhadhe jechuudha. Atamma islaamummaan karaa dhugaa akka hin taane ni amantaa tokkoof tokko hin gaaffiif deebicha kallattiin barbaade. Islaamummaan ati irra turte kun karaa dhugaa akka hin taane garaan kee ni amana. Amantee fudhatte islaamummaan soba akka ta'e. Kana jechuun amma waa jini beektaa sanirraa kanarra gartee kan dhugaan nama anallee mirkaneessonni guddaan kan jiru. Akkaataa amantii ittiin fakkeenyaaf beentees haa ta'u kiristaanaa haa ta'u akkaataa amantii itti silaa fudhadhu san harka ol qabeetuma yoo waan si jettu si wajjin jee irra bareedana fakkaata akkana jechuudha gaaffii baay'ee. Kun adeemsa keenya miti muudii akkasii bira dabarreerra. Gaaffii lama wal faana si gaafadhee si jalqabaa deebisuu darbee si gaafadhe lammaffaa mirkaneeffachuuf jedhe. Amantiin dhimma lubbuuti waan ittiin qoosan miti. Kanaaf gaafa gara deebisi gaafachaa jira jechuudha. Amma gaaffii dhumaa si gaafadha. Yoo qoosaaf deemta ta'e simbaasuuf deemte gama islaamummaan akka si dogoggorsiisu beektu sheekoliin keessa kana akka islaamummaatti namni tokko gara amantii kanaan dhufe jedhee mana taa'ee waasi sheekoliin keessa sitti gadduu akka islaamummaatti sirrii miti of ilaaluu qabda jechuudha. Muudii akkasii keessaa naa ba'iitii carraa dhumaa si gaafadha obboleessa koo. Ilaaluuti gama kiristaanummatiin baay'ina namaatti dhimma hin qabnu. Itoophiyaa gadi galee sirraa beeltee miliyoona meeqa? Yeroo sagantaa garaagaraa manni dhuguu naala dhaabanne waaqeffanne. Nan sobe baay'ina namaatti dhimma tokko hin qabnu. Baay'inni nu akka ajaa'ibaa urjii lafa guundee jirra. Sanatti dhimma hin qabnu yaa obboleessa koo. Nuti amanuu kee fayyuu kee hin barbaanna. Jireenyatti dhufuu kee hin barbaanna. Tokkoof tokko irra deebi'ee si gaafadhu yeroo dhumaatiif.
Nabiyyiin keessa Muhammadi nabiyyi sobaa ta'uu isaanii amantaa? Eena naman lakki namanu. Ni amantaa nabiyyi sobaa akka inni ta'e. Rabbi rabbuma Yesuus namuma. Argitee amma ana jalaa ba'uu hin dandeessu. Guyyaa gaarii qabaadhu. Naana shawwaduu hin dandeessu obboleessa koo. Thank you. Moodii akkasii barreera.